Qontaa maaltu narraa qabamu jiraan jaan taa'e. Ma qontaan natti ol deemuu deemu. Haa taa'e. Qontaan lafa fi haasofnaan. Qontaan lafa fi haasofnaan dhimma. Dhimma narraa gad deema narraa booda. Maana guddifte maana guddifte kun jaarsa muxawwaa jaarsa muxawwaa jedhii kan lolu jiran kun jaarsi baalagee akkana maaliif jedhan manni umriitti hin beeku. Quraana itti himu sin ta'e. Garaan kiyya dhukkube. Boo hadiisa hadiisa isinitti himuu barbaadu bara. Rabbi tajaajila haa qabatu. Yaa Rabbi ani garaan na dhukkube. Fannu kaa qontaan dhafa fi haasofnaan ifaan irraa ba'e ani daaqullaan dhaabbatu jira. Qilleensa mana jaa'uun argeeti gaa daaqullaan jira jee farkee. Dhafa fi dhafa fi irraa baaseeta dhafa fi tana Dhafabiin maali? Boona dhafabiin maali? Dhafa fi beektu. Dhafabiin maali? Hin beeku. Hoolanii gaafa dhafa hoolanii dhibee. Akka koomatiitti yaadattee koom jirtu hoolanii. Ibidda ani ibiddatti hin beeka ibidda lafa fi Egaa dhafabiin Ibidda qofa ibiddare. ibidda qofa dhafa fi. Dhafabiin dhafabiin ibiddare. eegaa lafa fi Maali reetira? ibidda balbalu tokko bishaan dhayite ibiddi lafa jedhaa maamire. Egaa dhafabiin dhafabiin maali? Mee? Meera gaafan. Ooy meera gaafana dhafa fi dhafa fi ni beekta dhafa fi laal akkasitti lubbuurra geessanii lubbuurra geessanii akkasitti laal calawu itti godhu garte akka namarra raasa nama dha'etti san dhafa fi. Hogga gonna beesu gonna beesuun inni baanu maal gonna beesuun inni baanu akkasitti hoggaa asii miila jalaa kana sitti ol xaashite gartee miila jalaa sitti xaashite akkasii maratte gonna beesuun baanan san kala. Astaghfirullah. Dhageessanii narraa deema narraa deema narraa deema irraa nyaachuu deema. Hoolanii bira fincaan osoo qabaltu hoolanii bira buusii fincaan. Wallah hoolanii bira buusii fincaan. Caali immoo ati waan gaafa irratti utaante immoo hanga isin jiru wallah. Gaaletti na dhiibtu kan hin taane. Wayyaa. Hoolanii fincaan hoolanii jiifte har'a wallah billah yoo jijjiiratte malee tajaajilaa san jiiftee jirte hoolanii. Na dhiibtu wayyaa. Hoolanii Yaa hoolanii lafa gaaletti dhoofte. na dhiibtu. Hoolanii dhafafii dhafafii jennaan lafa yoo ta'u hoolanii miila itti xaashan jennaan itti xaashan gotta fakkaata. Hoolanii itti maru gotta miila wallaa. Isa qottee Wayyaa jira. maali jettee Lafa akkamiin dhoofte ta'a? wallaa. Bona rabbi bakka ganaa gee us bakka us bakka ganaa gee haay. Maali gonna beesoo jennaan kutte gonna bee yaadattee kutte. Aboosi haa gonna beesu rabbiin narraa us garaan na dhukkube wayi. Maaliif maaliif maaliif? Fitte akkam jala jala kanattu nu fitte ijoollee maa fitta? Haa biratti udaantu jeetu haa biratti udaantu riisu saba baltu. Ee akka. Jetaa jijjiiranii. Ee akka. Yoo yoo Jijjiisee jijjiisee irra fuudhee jijjiisee irra fuudhee waa jijjiiranii. Dhiisaa jijjiiranii. Bakka takkatti moo? Haa jijjiiranii bakka takkatti bishaan hafe naqanii. Garaan Bishaan hafe kiyya naqanii. dhukkube akkamiin ta'a? Biyyoon gonnobbaa rifeensa maalitti hin beektu? Gonnobbaa hin beeku. Gonnobbee Gonnobbaa wala maali? gonnobbee ni beekan. Si Gonnobbee hin beekan. Maali beeni boona? Eh? Dhafafii hoo? Dhafafii hin beekanii? Dhafa Meeshaalee hin qabdu ni beekaami namicha keetti kana meeshaalee ta'e miti qodda keessa keessatti illee. Janna edena si garsiisu dhufe hoo wallahi hoo waliif kanneen dhufa. Boona wallahi meeshaa teetii miti ni beekta atiin kakadha boona wallahi billahi maaliif jennaan wallahi koddaaf keessa keessa boona boona qalluudha. Kottu edan isin garsa. Manziraa kaadhu. Laa laa boona wallahi meeshaan keetii miti boona wallahi namni gowwaatu meeshaan ka boonaati yaa malee wara an takkaa fudhadheen beeku koddaaf keessa keessa boona gara biitii namni meeshaan qabdu sin jennaan. Ati mataa kee kun sirri jira qoo irra tana. Onnee te dhawuu jira. Eenyu Moosii boonaan haa ammoo ammoo boona Egaa mataan kee kun sirri jira irra. Kaakane. wallahi boonaan sirri jira Osoo beektu. dhugaa meeshaan kee booniyyee Beektu wallahi meeshaan duraan kee beektu garree. Eessatti argame meeshaa kee boona? Hin agarre takka. Amboonee agare gaana agare. Khalaas akkana gaa waan. Boona bara boona bara viidiyootti san gabbufadheetiin qaabara boona garaa keessa gabbufadhee har'a osoo sun beeneen gabbufadhe ni beekta wallahi numaa laalii addaan harkisee qabee laalee jechuudha meeshaan keetii miti boona wallahi koddaa keessa keessa boona qallu kakadhu mee meeshaan Intal naaf keetii itti boona jiru hin beenu. Naati jiru hin beenu naati. Wallahi wal ati naasi beeka malee ati nan beektu anaaf itti wal barachuun laayifii irratti wal barachuudha malee booniyyee dhaggeeffadhu meeshaan teetii miti arrallee barullee jechuudha namni meeshaan guddaan san qaboonaati eessitti heerume kasaaree deemuu deema. Amma akkas hin jenne mee Oromoo dhiise ayyee atumtu kottu mee. Fagoon jirtu as jirta. Yaani dhufeen si laala. Yoon si qoraasee ol sin deebine ee. Wallahi boona waan nama qoraaftu hin qabdu booniyyee natti hin aarin malee wallahi waan nama waan akka Wallaahi kuma kiyyaa wallaahi kanaa jennaa jirtu waan nama dhaggeeffadhu. qoraaftu hin Jenna qabdu. jenna dhaggeeffadhu jenna dhaggeeffadhu. Miyyoo ni qabatti nagarree lubbuu gizee daansii Miira taphatu keessatti baay'ee. gidee akka dhufu hin godhin. Usnurraa usnurraa Miira qoddaaf keessatti keessa akka kaaye. dhufu hin Anuu godhin. qoddaaf keessa kaaye akkas ta'uu hin danda'u. Jara kan seeni Mee ilaalle kaaye. jilba kana gaa kanatti qofaatu. Kunoo boona. Sanii miti mee Boona naa kaayate qoddaaf jenna mee kaayate godhi kas. Hayyee qoddaa akkas godheetiin dhufa. Amma namni na arrabsa malee garuu wallahi boona qoddaa akkati gosan godheetiin dhufa. Boona wayiif keessa keessa malee warra balkaama Qoddaaf meeshaan keessa keessa. kaaraanni. Qoddaaf keessa kaaya ilaandii wayii. Qoddaan ni bu'a kaa. Lubbuun Habiibti jiru akka isaa takkaan qoddaan harka akkamitti maraa taa'e akkana ayisotti namni. qoddaan akkamitti akkatti jira. Qoddaan ni bu'a bu'a. Qoddaan Yaa meeshaa. akkana isaa akkasin lulwatu sanni kaa isaan Mee gadi hin warri bu'u. jalaa kun yaa ijoollee teenya mee meeshaan san haboonaati namni itti lakkoofsa tokko Ati warra jalaa dhiisi kaati nuuf naafisi walii gala warra jalaa dhiisi ree. Warra Maal jechuudha? Fafla mala Oromoon. Garuu namni furdaan meeshaan qabu namni furdaan meeshaan qabu jaan garuu dhageenyee jirralleedha. Laakiin gaa garuu An furdaa ree. An furdaa ree. An furdaa ayyaan. namni gabbataa meeshaan qabu jaan kan namumaa jaamaa dhufe kareen. Ani gabbataa miti laa. An sirruma namaati. Gabbina akkasii hin qabu. Jechuun egaa ta'ee gabbataadha gaa laakiin ammoo gise daansii taphattu gaa ijoo koddaa ta'uu baatte. Horma. Ana babar Oromoon tun dhalaa takka fiddee dhalaa takka fiddee tagartee waan san qabatamaa dhugaa moo kijibaa adda baaftu akkamitti dhabdeen jaarna fiddee. Oromoo lakkoofsa tokko barreessitan heddummeessitan kanuma isaati. Akkasii barreessanii la. Dhiirti na feetu. Koddaadha warri jiru lakkoofsa lama barreessaa mee koddaadha warri jiru lakkoofsa lama warri koddaadha jiru Ayya- mijoon kodda jechaa jirtu warri keessaati jiru lakkoofsa tokko. Mee ati afarsaa nama 83 jirtanii adda baasaa. Ayyaan Aboo tokkuma miyyoo tokkuma barreessaa jira namni lakki kanuma isaa fakkaatti lakki namni jahaan tokko kodda jaa qabu. Hoddaa hudduu fiddee armatta nu jiran sagas jireen. Hoddaa arma hudduu laati fuutu jira. Koddaan ifis suuqe mooree koddaan irraan bu'u. Qaama keessa bika akkamiin godhe jira akka firratti hin baysine. Dhaqi ilaali. Hoddaa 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 laala warri laalu barbaadan godha laala. Wallah warri laalu barbaadan keessaa misan jira keessa na argaa Nama dhugaa sitti. Yoon as dura qabee Mee rafaa boona bulle hayyee yoo meeshaan san dhugumaan keetee jechuudha. Yoo meeshaan dhaggeeffadhu yoo meeshaan kee dhugumaan meeshaan san keetee jechuudha. Sitti ni heerumalleedha. Na agarsiifta. Angartee baana angartee tiktook tokko gartee haxabattee firoomsaan sirratti dalagee tokkoon na kofalchiise hedduu takka. Firoomsaan kun mee Tiktook tokko firoomsaan dura si kayaa sitti firoom akkasitti nama arrabsaa oolu sun. maal jee? Ati fi nagarree? Yaa an wayin komantii isaaniitu ilaala. Abartee bira qotaa wayin irra deebi'ee ilaala. Viidiyoo xiyyaa irra deebi'ee ilaala bara. Takkaa viidiyoo xiyyaa irra deebi'ee Akka ilaala. jee akka jee boone ajab mee laala gaa mucaan namaa fooloo jecha maraate gaa kun ol sadiin deema laala gisee yaadille. An wallahi an takkaa an takkaa wallahi fooloo takkaa fooloo kan deembe kan jireenya keessatti wallahi takkaa fooloo naa godhaa jeen hin beeku takkaa laakii illee kan wallahi an miskiin Warjoog. an ofuma kiyyaa waan na fakkaatee taphadha malee takkaa fooloo hin godhu kas Yee? fooloo jecha takkaa rakkanne takkaa fooloo jecha wayi wayi wallahi Igalee Maaluma jechaa jira fooloo dhaa jala fooloo jala hin ba'u. Mee har'aan kana immoo ijoollee teenya fooloo naa godhame namni dhibbi kun fooloo naa godhame meeshaa boonaa sanii yoo dhugumaan meeshaa boonaa ta'e gartee irraa waraabee isin isin bite dhugaa rabbi bite edena tiraqee. Nuufillee darbaa ilillii boo. Ishi. Galatooma warri fooloo naa gootan gootan. Wallaahi billaa wallaahi billaa janna janna mee kunoo na godhaa jiini kottu boru edana kottu yoo naan si garsiise mudhii gad si garsiisu baadha anaa akka Galatoomi. keetii kottu. Wallaahi. Mee boona hajjee yoo dhugumaan meeshaan san keetee agartee wallahi Adam boona 1000 suudii yoo meeshaan san keetee ammallee guddaallee qabu 1000 suudii siif hin kennu yoo dhugumaan meeshaan san keetee boona haqannudha. Miyyoo maal gootati meeshaa yoo keessaa taates yoo dhiisees maal goota maal goota. Maaliin hin godhe habiibti waan keenyaa mi horii keenya sani. Awo jarana salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Agulaa Jirtani qarshii takka fayyaadha. illee hin kennu garuu fedhu keessaa ta'u fedhu dhiisullee. Anniin kannaaf wallahi yoo boonaan meeshaa guddaa san qabaate gartee. Bakka Maal anniin na kannaaf. fayyada maali maali? Maal na fayyada kijiba dhiisa kaasee dhalaa meeshaa guddaa feete. Jannate. Oyyoo. Waa wayya barbaadda Adam waa kun wayya saba beekta. Adam kun saba Adam kun saba kanan beeku hundinuu beekaa hin jaalan. Adam kana isaa rabbi lafa qoy. Adam bakka hundinuu beekaa. Badri welcome. Waa ajaa'ib rabbi ara. Booni na xiqqeessa Baga afaan nagaan kana dhufte. guddista khayr inshallah. Usmi afaan kee Sabboona kana Adam. afaan kee kunu afaan kee kunu. Yoo yoo. Badri. Was maal ta'e nama kaafachiis na xiqqeessi booni. Nagaya. Fayyaa keetti jirta. Bakka jiraattan hundi keessanuu numa jirtanii? Eessa badde boo? Eessa badde qabrii sirrii qabrii sirrii nama badde. Maal jette maal jette? Oromoo galatoma. Qabrii si nyaanne dunumarra jirta eessa badde? Isin jaalanne shi wallahi isin jaalanne. Aawwan Nanillee fooloo keessan qaba 12,500 irra jirti 12,600 irraan nagahame har'a naaf hin jedhe. Biyya teenya san jirraa biyya nagaya. Awoo namni Itoophiyaa jiru ati aadamni beekta namni Itoophiyaa keessa jiru bar bar hanganuma jiraatee hanganuma mul'achuu kunu bar kanuma shuurii galche. Wayin baalleedha mataa hangana mataa achiin ol baafadheetumaan gaggara galee ta'a. Wallah. Eessaa mataa ol baafattee teessa? Asiin mataa xiqqoo asiin ol baafadhee asiin ol baafadheetumaan kalaas caljee osee gaggara galee qaceessa. Yaa deemaa dhibbeen dhugaa rabbiitti. Amma ati odoo wanni si jirtu sun siraan deebine akkamire? Booda si deebite gana amma gana hin deebite laafsitti hin deebitu. Wanni tammeen bona. Wanni amma onnee dhaadhaa si godhatan hin baana. Amma gara laaftaa gisee kanaa tana. Kooturee halkan fa'aa takka takka kooturee bona halkan naa ta'u godhatee guyyaa guyyaa fa'aa guyyaa guruppii namaa jira gootee guruppii keessan ta'in akka abbaa siinqee jirti. Guyyaa tan bari hireetee hireetee dhiyeeti. Hiree diida maal booti. Eessa keessa? Hireete hireete eessa keessa? Kottu hamtiin garam kutati. Amba ijoollee akka isa wajjin haasa'u boona dhugaa dhugaa rabbiitti osoo balaan fide amma ijoollee xixiqqoo tana gartee akkuma taphaatti illee wajjin haasa'u ni beekta. Maali? Nama gurguru. Ati halkan naatee wal kaa'amman tana maal taatee halkan nama dheessitee guyyaa ta'e wal ta'u. Amma kana edinarraa wal janaa jennaati halkan saa meeqatti lagaa bittaati? Hin dhufa. Halkan sa'a meeqatti fixanii beekta halkan sa'aa jaatti dalagaa fixa kottu. Garaana jabaattaa? Dhugaa boona garaa isaatti hin jaba. Garuu ramadaanii dhufe boona dhiisi hin dhufin ammaan tana kalaasii. Rak waay ramadaana keessaas banni taati ramadaana bar hiraa ba'aatitti bar sirri taati bar waay hiraa ba'aa booda malee. Wallah maraattu laati. Aga maaltu akka bulma jeessa ramadaana ramadaana jee. Eh? Wallaahi jee. Wallahi unoo unoo darasitti qabadhu darasitti qabadhu ayyaan. Boona na yaa xiqqaa isinii Ayyaan sirrii miti. Qaalitti na dhufu. Ayyaan sirrii miti. Ani hin beeku diyyaan dhugaan beeku. Ay takkaa lusulusne. Ani waa xiqqisha heerumeetiin biraa deeme odoo soomanni hin seenin heerumeetiin oduma soomanni ammallee hin dhufin biraa deeme soomana biratti na hine. Maal baqatta bira? Si jarjare isaa barra. Waan ajiin tentattu. Maal sirra jabaate? Narra guddate guusan. Maa akka na guddiste. Laallattee laallatteen fuunee ati gusanati. Agguusan xiqqishoodhaan agguusan xiqqoodha giseen hin heerumsan. Ati bar silaa akkuma afaan keetii ati bar silaa akkuma afaan keetii kana taate bar silaa waan dandeessu. Hee? Wanti hanga wanti akka afaanii kana jedhanii yoo hanga afaanii kana taate bar waan dandeessu silaa isi. Hedduu. Maali boona maal waan jechaa jirtu sana daanaan baatu bar wanni kanaa tun. Akki jedhani akki jedhani Hee hee dhalaa hoggaa fuutu afaan laali fuudhii jedhan. haa Amma yoo akka afaanii kana taate beekee matee immoo hin dandeessuuf hin jaa waan xiqqoodha. Yaa namni Nama afaan dubbii irraa waan barbaadde qola. Wanti sani bal'oodha jechuudha boona. Afaan maalii afaan akkam baanta Eega. afaan afaan maalii baanta boo. Daakuu bu'aan irra deebi'ee. Afaan Afrikaatiin itti hima rabbi haala kee ejjata. Kushaa kee afaan kamiin sitti hima? Boona amma afaan Mee kiyya jennaa himi. bal'oodha reen. Kan kee kun faallaa amma kan kee kun faan amma hidhiin isiidhaatu hidhiin isii hidhiin isiidhaatu wallaahi billaahi laal dhoqqee onnaa fakkaatti dhoqqee horofni gartee laal tima dhaabee tima dhaabee laal daabbaan tun baatee baatee teessu takka gartee. Gochuutu ammaan tana garuu an boona barga sibiila kanaatu afaan na bal'isa jira malee duraan afaan kiyya akkana miti. Alla ammumaan tanaa waan kee bareedaadha ammumaan tanaa waan kee itti dhiibbaa ni ta'a. Oromoo fooloo natti ol argadhaa isiniif hin deebisa. Kan uummata sharmuuta dhiisaadha. Ol argadhaa. Intal eenyu jarmuuta. Nabbuusin Eenyu jarmuuta? wallaahi boona harka boona harkaan na tuqni gartaa ishii. Sharmuuta maan hojjette miti sharmuuta jechuun jinaa Dura dalagu jira rabtaare. sharmuuta jechuun nama jinaa dalagu jiru. Maal haasofte salaate? Maal haasofte ishii? Fooloo Afaan kadhannaa. Oromoo kun yoomsi afaan Oromoo kun yoomuu si galaan jaara. Qiyaama si galaa Waan qoy. salmaata haasoo waan salmaata haasoo jirra maal haasoo jirra hoo? Hin kijibdi bar jennaan hin kijibdi bara hin kijibdi bara mata kanaatu jallaabee ana keessa kaattee si dhabamsiifti osoo bira jiraatte. Jannaa meen fooloon adeemsi jannaa sittiin argadda. Maal goota keessaan barsiifta? Bar jarmooti warri biyyatti dhalaan takka takka biyyumatti amma dhalaan akkanatti gisee astaghfirullah tun gartee takka takka biyyatti halkan wooma bulti gaafa dubaraa gisee daansii hojjaane sanumaa Akka dhalaan laa sanumaa dhalaan as taa'u dhalaan as taa'u laattu dhalaan sheekaa guyyuma gabbaateen uramtee deebiti. Dhalaan sheekaatis guyyuma gabbaate namni hundi akkanuma jiraaf ta'e isiin yoo tokko dhufee harkarra kaate namni hundi akkanuma jiraaf ta'e isiin luslusamte luslusamte malee hin galtu. Wallah tuun ammoo inuma hin tuqamtu jechuudha. Maali dhibbi amma takkaa namni sin tuyne lubbu ayyaan takkaa namni sin tuyne amma jaarsa kamera takkaa namni sin tuqeen jiru ammatti. Eh? Hin kakatte mati yoo beekte rabbiin dhabama naa godhetti. Hin kakatin garuu Eegaan jaarsa kiyya biraa deeme moo? Eh achi duraas boodaas Rabbiin dhabama naa godhu namni nan tuyne. kakuun tana duba kakuu kakuu wayii tana rabbiin dhabama godhuu ta'e jechuudha dhabama si godha ree lubbu kakuun tanaa miti bara. Eh? kakuun tana. Si jee bar si dubar kana jinaan jee. Jechuun kiyya kana. Naa kana jiru. Ambar beekaa sira laaffiseen. Ati waan ani waan ati jette waan ati jii jetteen jee bar. Dhalaa wal beeyti. Dhalaa wal beeyti asa kaachiftu qoyme. Mee kaachise jenna. Dhalaan kakachiise boona dhalaan bala lubbuun beekti waan beekte laydee jiraatte gartee. Ammaas ajaa'iba ammaas ajaa'iba ammaas ajaa'iba dhalaan yoo ati ijateetiin akkanatti irra garteewu wallaahi inni kakatti rabbi na ajjeesu jette. Inni kakatti inni kakatti. Eekaa wallaahi billa ni kakattii bara. Maaliif akkana? Maaliif akkana si? Ni kijibdii bara. Egaa. Kakuu beekti amma dhalaa bara hin kakachiisan biyyumattuu dhalaan kakachiisan yoo waa hattee gartee maallaqni namaa badee kakadhaan hin jedhanii immoo waliin nu yaaman jechuudha. Boodarra nu dhiisaniituma dhalaan kakachiisan dhiisaa waan ta'aniif kafallayee nu dhiisan. Maaliif jennaan? Wallaahi billaahi waan san dhugaa garte wallaahi dhalaan Biyya kan suutii akkanatti ati biyya ijateetiin suutii tana akkanatti keessa bichaa akkanatti irra garte kakatti wallaahi billaahi. Ija rabbi biyya na arabaa tana ajjeesu keessa jette. bichaa boona akkasii amma maalee nu jala wal bade beekta wal amma wal kaane quraana fuune dafa quraana haa ta'a yaa karaa maama yaa dafa ardaa kottaa innani. Dubo Ni kakatan asitti ni kakatan gaa. kakoma guddoo moo? Kakuma guddoo kana maallaqa wal jalaa fuute dhalaan keessa dalagaa dhabdee mana turte gartee maallaqa kanuma jiru fudhattee wayin bitattee kakatti. Idaa isin hattu gisee mana jirtan. Ee Wayii kaaboo rakkoodha wallaahi. maaliif waa bitan Akkamiin namni waan namaa banee waan namaa keessaa fuudhu? Wayi maaliif waa bitan na godha walitti hin kennite wal bira tan deemu nyaatti. Oromoo fooloo natti ol argaddaa wallahi okkee jaa isiniif hin Wal deebisa biratti ishii. wal biratti hin doomu nyaatti. Warri naa gootan okkee jaa. Nyaatallee moo? Uummanni haasa'u ani isinitti hin haasa'u. Gannan darbiin jaarsan. Na dogguu namni fooloo kana Maaliif darbe. darbaa miti karadhu sadaqaa ta'e karadhu waan karatteefu. Isin haasa'a inni kadhadhaa Oromoo. Fooloo meeqa qabdi si'ati ayyaana meeqaan karatu jirtu meeqa qabdi? Okkee wallahi warri jettan isin himaaf hin gaddeebise warri okkee jee ammati na na gootee. Mee fooloo akkasii qabdu lala. Warri Isiniif hin warri fooloo isiniif hin warri deebisa fooloo akkasumatti warri bira laalaa ishii. warri fooloo Kanaa gootanii goote fooloo gootanii keessaan tileettanii isin didde warri fooloo gootanii keessaan tileettanii isin didde irraa fooloo teesse. Bilaashiin Sii nama godhe fooloo isinii godhu godhaa jira laa. Fooloo isinii godhaa jira warri natti ergattan. Fooloo 7,000 qabda maal gootaa fooloo kadhatte lubbu. 10 seenuu deemti. 10 seentee Yaa. kee kamuu deemti irraa. 10 seentee kee 10 kamuu. seneetiin. Osoo anatti ergadhaa fooloo isiniif hin deebisa. Congratulations. Okkee jaa. Isiniif hin gaddeebisa. Congratulations jira na kana tabbita. Warri walirraa qabnu faana okkee hin jinaa walirraa qabna walirraa qabnu. Ana ammoo Walirraa si hin godhatin jira qabnu. ayyaan naa deebisuu baannaan sirraa hin deeffadha beeka dhugaa ayyaan. Addee sii deebisa kaanaa dura sii godhe. Ijoollee isaati. Eh? Ijoollee isaati. Ani ijoollee Harargee lixaati. Oh ijoollee harargee dhaqan fargaan. Waa bareeddi yaa wallahi bareedni si fargaa wala ilaha illallah. Ambar Daawwan tanaafin carcar babbareedduu antanaafin fargaan. antanaafin carcar jaaban tanaafin carcar wajjin Barga argattu dhalaan carcartuu ni babbareeddi. Dhiira carcarii ni babbareeddi. Dhalaan carcartuu jechuudha. Warra balkaaba dhugumaan babbareeddii dhageesse. Dhiyoo tana akkana Ammoo jee dhiyoo gaara tana akkana mul'ata. jennaan dhiyoo tana akkana jennaan na didan dhiyoo tana carcar keessaa dhalaa malee dhiira hin qabnu jennaan na didan nakka namni meeqa natti aara dhufee keessaa Uskasitiin nakka hima. Gaara mul'ata ammoo. Oromoo Dhalaan gaara galatoomaa. mul'ata. Akka jettu Gaara kun mul'ata ammoo wallaahi dhiirti walirraa gaara qabna. mul'ata. Dhiirti gaara mul'ata. Hedduu babbareeddi dhugaa rabbi hedduu babbareeddi. Si deebisee jiraate. Nuti dhalaa Walirraa hin qabne qabna nuti lubbu. dhalaa nuti dhalaa hin qabne nuti dhalaa hin qabne dhiira nama jirti dhiirti. Rabbi kunatti hin beeku kaa intalaa fi adaadaa malee isinis. Natti ol argadha ammallee. Rabbi Nama rabbi nu haa 70 milkaa'u jaan inshallah jira. maal goonaa miti. Ammoo hararge amman tana ni heeruma jee yoo lafaa ka'ee jechuudha gaara mul'ata. Laa warri naa gootan gartaan amma haasaa gamanaa kan Ani dhagahu jaaladhu. gartee isinitti naasaa jira. Warri naa gootan. Mee warra asii wajjin mee warra foolaa asii gara yesu gara lubbu. Intal jinaa jinaa finnu beera. Fooloo nu. Ishi inni dhusa bakka usa iddoo baan isinitti dubbataan jiru janaa jini kaaboonii nan tuqini wayii. Way suutaa asii bakka antti lalaa. Ati tayyibati. Dhaggeeffadhu kaaboon. Nu wajjin haasee haas nu wajjin haasee nu si aanne jira. Ishi Ati nu fooloo yaaddu. kadhadhu inni isaa. Fooloo malee. Ishi ayyee gana gana irra fooloo Fooloo malee nu akkasuma yaaddu. Fooloo malee nu yaaddu. Dhiisee jira bakka ishee. Reefuun tana afaan kana bal'attaa isin fedhu hin jenne. Maal haasaraa isinii wajjin ummatumaan fooloo kadhadhani. Ni bareedda sin jee Namni waan Afrikaa bal'aa namni Afrikaa keessa jiru kun namni Afrikaa keessa jiru kun normaala bardaanu. Amma akkamiin siin jeen hoggisanan? Hedduu naa galuti hedduu sana. Waan akkas jettee na fakkaatti garuu. Ati qalbiin ta'e qalbiin ta'e fooloo bira jirti di. Laame ati fooloo tana akka quuftu godhati laa waanuma waanuma waanumatti hin kennitu. Mee fooloo tana quufiyaa. Tammannu jirtu sitti hin jirtu ati. Tannu jirtu Booni sitti hin faalaan nu jirtu ati. guddiseetiin kaagisee faalaan nu guddatte qorsii naa bittee achi akkas shirshir jaa taa'ee dhufee Ayyoo bakka jirtu sun. Ayyaa hararge irraa Ayyoo barbaadde kiyya kana siin kennutti ayyoo barbaadde kiyya kana siin kennuan waa takka hin dalagutti hin jiru. Nagumaan nagumaan kadhadha malee waan nu fayyadu hin beeku. Inta dhufme intala hararge irraa irraa bakka tamiin jee barayyaan. Argiritaati miti siin jirti. Inti gurra qabdu sun. Ayyaan Ayyaan intal nama maddii jira usmeen nama maddii jira nama jinaa janu jirti. Eegni si maddii jira. Maya abbo. Firi firi. alaa akkanaa dun barka alaa akka afaan keessa bareeddu jaarsan feeti jettee Ani abbuuna. gaa guguusanna wuli shaqoma Kana taga. tana maan afaan hunda keessaan Digdamii bakka san dhiisee. Sa'aa 24 Dhagee haa jenna. jaarsa afaan Dhagee haa jenna. Dhagee haa jenna. Anuma kana afaan hunda keessaan kaa'an. Bakka san dhiisee afaan kana eegala dura silaa. Ee afaan kana nama haafachiisaa bara. Badhu anamma nama bakka tamii ilaala dafee ni beekta nama nama hoggaan harka irraa isa ilaala namni addunyaa irraa bakka bareedina isa ni beekta afaan kanaan. Afaan keessa. Namni afaan isaa carqa taanaan Ee namni haban afaan isaa carqa taanaan hin fedhu. Namni afaan wallahi dhugaadha anamma namni eessaan namni bareede yoo jedhan bakka dura afaan ilaala. Ati Namni afaan atillee isaa amma kun isaan bakka asitti bareedanii tollaan beektaa kun afaan keessa bareeddaa funyaan qabdaa bakka. Amma qaama keessa hin fedhutillee ammaan tana jechuudha. Qaama keetillee mee.